Durasina nupe Beka kon kabdo Yonda tabe kufe Siko fala garu Nageen jaalala waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota maatii Yoordii Yuutuubii. Nagaan waaqaa mana bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii anjira galata waaqayyoo baga jiraattanii baga eegamtanii sa'a kanaaf yeroo kana eegdanii ameen waaqayyoon keenya akka badii balleessaa cubbuu keenyaatti osoo nurratti lakkaa'en akka rajumaaf jaalala isaatti nu eegeenutus ga'e. Sa'a kanaaf yeroo kanaan nu ga'e ulfinni uumaan keenyaaf kabajni isaaf haa ta'u akkasuma immoo haadha isaatii isa yaammannee goonka kaane biraafuu nuuf hin taane deessuu waaqa keenya qulqulleettii dubaroo maaraamiidhaaf ulfinni kabajni haa ta'uuf ergamootaa fi wareegamoota hunduma isaanii akka waaqayyoon kenna isaanii kennetti hunduma isaanii ulfinni kabajni isaaniif haa ta'u isiniin jedha obboloota kiyya jirra jirtu anjira galata isaa baganaa jiraattanii baganaa eegamtanii yeroo kanaaf sa'a kana naa eegdanii akkasuma illee immoo hordoftoonni amantii biraa ashama harka fuunee jirra jirtu isiniin jedha obboloota kiyya akkasuma illee baga ayyaana buhee akkasuma illee sooma hiikadhaan singee dabalata illee ni otoo biyya jiraanne baga bacaqii gennaati booqaa biraatti baate jedhama namitiire akkas jedhama yoo hunda gangaruu baadhee akkas jedhama baga baatanii baga ayyaana buheen singee እና በገፍልቸታዳኒ ሲንጌ በገወሉማኒ ገኝን ስኒን ጅራ አያን የከም ቱሬ አና ብራ አኩማ አርጊተን ከነኪኖ ኮባኪየ ታኤ ኦምቱ እንጅሩ አከነተ እንደበርሳራ አያና ሶ ማል ጎነሬ ዋን ጎኑ እንጅሩ የዋቀዮን ሞ ኤየሚ ፈዴ fidhaafayye masaa ta'e waggaa irraa kan maatii keenya waliin abbaa keenya harmee keenya wajjin akkasumas immoo warroonni abbaa manaa qabdanii abbaa manaa keessa wajjin gammachuudhaan wanta ayyaanaa godhattanii gammachuudhaan dabarsitan waaqayyo gooftaan isin haa taasisu. Yoo waaqayyoon jedhee yemee biyya ormaa keessa gallee nagaadhaan gammachuudhaan maatii keenya wajjin akkasumas obboloota keenya wajjin akkasumas immoo namoota jaalannu wajjin akka dabarsinu abdiin qaba isiniin jedha obboloota kiyya. So akkamiin dabarsitanii ayyaana daabboo tolchattanii daabboo buhee እና akkam daabboo buhee tolchattanii akkasumas buhee kana daabboodhaan nama laalanii miti natti fakkaate garuu akkamii muunan dagadhee muufaasigaadhayyuu kan nama laalanii tokko lakki buhee kana nama laalanii fakkeenyaaf na yaadadha qoy sax buhee nama laalanii maaliif jennaani buheedha miti ijoo bala buhee nama laalanii buhee fi faasigaa nama laalan أمنا يا ردا ميكو صح بوهينا ملالني هذا كريستيناتي مو هذا إجازة بوهي سلالا كسنا تفكاته يوني دوغن كورو بارد سلاو تو بيا زراني دابو باني منا هذا كينيا ديمنا توريو كارشي فانا ما كنا ما جزء بوهي في فازيكا كان كسنا تفكاته እና akkasini siin jedha obboloota kiyya akkasnatti fakkaata garuu hirgixanyaadha inni gongorree gizee buhee kanaafi gizee masqalaa'ee daabboodhaan deemanii haadha balijii yookiin immoo Kristina kasih kaste brademne karshifa nu kenni di ture gize da kuma betan nande man ture kana inda kenni kecha jechuudha gize
haati kristinaa keenya tokkodha natti fakkaata kan ija nu qabnu. So ati achi deemtaa obboloota koo waliin jechuudha. Ati achi deemtaa achiin deemaa jennee yeroo irratti wal lollu jira. Maaliif jennaan qarshii nuu kennamu saffaa walitti qabannee barakatii wanno mastaawashaa ittiin bitanna turre. Naa akkan isiniin jedha obboloota kiyyaa amma garuu fedhaa fi waaqayyo hin taane yaani jireenya akka nuti barbaannutti osoo hin taane akka isheen jiraattutti nu jiraachisaa jirti. Wanta hundarraa moo isuma dhugaa dubbatuuf jennaan ani nagaa qabaachuutti gammadduudha. Maaliif jennaan maatiin koo nagaa galata isaa ani nagaa wanta hundumaa immoo wanta namus wantaan barbaadus yoo fedhaa fi waaqayyo ta'e nagaa naa kennee soo bira nan ga'a. Kanaafuu waan hundarraa nagaa qabaachuu. Namoonni baay'een karoora isaanii karoorfatanii kan guyyaa har'aa kan hin geenye meeqatu jira. Kan hawwii isaanii galmaan hin geenye meeqatu jira. Kan immoo akka keenyatti hojjetatee oolu meeqatu inni nulle meeqatu jira. Kan siree irratti ayyaana waggaa kana dabarsu meeqatu jira. Akka keenyatti deemuu hawwee yookiin immoo akka keenyatti hojjechuu kana hawwee meeqatu jira. Kanaafuu ani nagaan qaba galata waaqayyo. Ayyaanin biyaansi naa kaffu tarii kan maatii kee wajjin kaleecha dabarse yaadachuu hin danda'a. Ani dhugaa dubbatuuf jennaan na kaffa. Garuu keechoo ayyaana masqalaa iyya hin beektanii baadiyyaadha. Naannoo keenya naannoo baay'ee bareedudha. Dhugaa dubbatuuf jennaan isiniifin ergaf wannoo ababaa naannoo keenyatti biqilu. Ababaan isaa baay'ee namatti tolu. Dallaa keenya irratti, qe'ee keenya irratti hin beektanoo ta'e kan kaloon horiin dheedamu. Afaan biraattis akkasuma jedhamu natti fakkaate. Kaloo jedhama. Kan horiin kan gizee ayyaana horiitti bobbaasanii horiin dheedu kaloo jedhama. Ani garuu beeku akkasitti beeknan marga horii jechuudha. So bakka kalariin isaa baay'ee namatti tola, bareedaadha. Urgaan isaa fa'aa waaqa baay'ee tokko namatti tola. Yoomii ija kiyya duraa hin mul'anne. Sanaafuu garaan na bada keessa masqalaa fi qaammee waaqa nan bu'a. Bakka yaadadhee nan bu'a. Gizee sana akkattaan dabarsee har'a immoo asittan inni carqiidhaan mana walawalaa olii dabarsa. Nan jedha garuu keessa kiyyaatiin boo'ee xiqqoo nafuree immoo oguma san yaatoo galata rabbii nagaan qabaa miti ergan nagaa qabaadhe immoo maaliin ta'e hin jedha. Waaqa annaa akkasin isinii jedha obboloota kiyyaa waan hundaafuu waaqayyoon galateeffachuu qabna. Nagaa qabna. Nagaa qabaachuun immoo hunda caaluudha. Namoonni baay'ee of cinaatti ilaaluu dandeenya. Namoonni akka keenyatti hojjetanii hin oolle. Namoonni rafanii siree isaaniirraa ka'uu hin dandeenye. Namoonni akka keenyatti miira qabaachuu hin dandeenye. Isaan yoo yaadanne nutiin immoo galateeffachuu. So garuu isaantu nurra waaqayyoon galateeffata. Ilaalame namoota qaama miidhamtoonni nu caalaa waaqayyoon galateeffatan. Nutis immoo galata jechuu hin beeknu. Garuu waaqayyoon immoo isan sinii godhen qofa osoo hin taane hundumaanuu na galateeffadhaa jedha. Kanaafuu obboloota koo hundi keenya kan qabnu irratti tamasgeen jennee akkuma jechi sagalee waaqayyoo dubbatu rakkina obsaan dabarsaa abdii qabdanitti gammada akkuma jedhu jechi sagalee waaqayyoo. So nuti abdii qabnutti gammannee rakkina obsine guyyaa fedhaa fi waaqayyoo ta'e nuti ayyaana waggaa maatii keenya waliin namoota jaalannoo waliin kaan immoo ilmoo isaanii waliin otoon ilmoo kee waliin dabarse kan jedhu inni jiran baay'eetu jira waan ta'eef inni dabarsina. Wanti hundummoo obsa nu barbaachisa. Obsaa fi waaqayyoon keenya yoo galateeffanne galma yaadnee hin geenya isiniin jedha obboloota kiyya. So kan qabnu irratti waaqayyoon haa galateeffannu. Waaqayyoodhaaf yeroo hundaa galanni haa ta'u jennee isa arganne irrattis isa nuuf ta'e irrattis isa nuuf hin taane irrattis
waaqayyoon galateeffachuu. Kanaafuu immoo jireenya biyya ormaa keessatti waggaa baay'ee lakkoofsisuu otoo hin ta'in karoorfatteetti cimtee kaayyoo biyyaa baate waan qabnuufu kaayyoo keenyatti cimnee kaayyoo keenya yoo galmaan geenye itti gammannaa akka seenatti illee inteechifannaa kaleecha biyya ormaatti akkati dadhabee kufee arra kaayyoo kanarra jira jennee waaqayyoon keenya itti galateeffannaa. Akkasiin isiniin jedhu obboloota kiyyaa bakka jirtanitti ayyaana gaarii kan kabajaa fi kan jaalalaa isiniif haa ta'u. Warroonni immoo akka kiyyaatti maatii kiyya waliin osoo hin dabarsee jettanii hawwitanii waaqayyoon immoo obsa isiniif haa kennu. Obsa akkasumas immoo maatii keessa nagaa akkasumallee immoo waaqayyoon biyya keenya jaalala tokkummaa hammeenya iddoo keenya baasee biyya keenyaaf jaalala tokkummaa nageenya nuuf haa kennu. Yoo biyyi keenya nageenya qabaate nuti kan nagaa qabnu, nuti kan biyya keenyatti gallee hojjetannu yoo biyyi keenya nagaa qabaate waan ta'eef osoo kadhannaadhaan immoo waaqayyoon keenya yaadannee kadhannaadhaan immoo biyya keenya yaadannee waaqayyoonis immoo guyyaa tokko dhiifamaa fi jaalala isaatiin nuuf jecha dhiiga isaa lolaase waan ta'eef eeyyamaaf fedha isaatiin nu yaadata. Biyya keenyas nagaa tokkummaa nuuf kenna. Isinis warri jirtanii kadhannaadha waaqayyoo keessa yaadadhaa. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Bakka jirtanitti waaqayyoon si waliin haa ta'u. Akkasumas immoo warri maatiinaaf hin taane maatiin haa ta'e koomeentii jalatti naa barreessaa. Isiniin jedha obboloota kiyyaa galatoomii kabajamaa ulfaadhaa isiniin jaaladhaa isiniin kabaja. Durasiin dhufee beekamtoon qabdu yoon dadhabee kufee si qofa laa garuu